waan ofii tooramtii jaalallee jiruudha ansumaan filadhee caalchisee hundarraa sobeesitti fakkeessuu miti dhugaanan si jaaladha har'a qofaa miti boruufan si abdadha keessa koo dhuunfattee bantuu onnee kootii harka keetii qabda narraa hin fagaatiin mana siif godheera koo keessa jiraatta onneen koo si barbaadde si malee of keessaan qabdu akkaan si jaaladhu onneen keessaa hubattu akkaan si jaaladhu wanni na godheesi haalaa fi amalaa barka bajaa keeti jaalalatti qabdu barachuuf diin keeti nabiyyiin nuuf hime nagayaaf rahmanni haa jiraatu irratti intala diin qabdu filadhaa jedheeti kanaaf jaalalli kee na seene onneetti siin jaaladha yoomuu ramzii ati kooti ganamaaf galgala qur'aana qara'u ati hawwiin keeti ansi duuban jira ammallee jabaadhu baradhu diin rabbi buru galmaan geessee dhufuuf teessi eebbi dhugaan sitti himaa dhaga himee ramzii jaalalleen siif qabu akka bishaan bahar yoomuu dhuman qabu jaalalleen toosuma ansi maleen qabu waan ofii tooramtii biyyaan adda taanus kan waliin nu fide barumsuma diinii bakkitti wal barrees markaza qur'aanii wal subuuf shawwaduun hin jiru barachi dhugaa wal jaalannee kunoo geenye asii wal jaalachuu keenya osoo hinaafanii adda nu baasuudhaaf waan argam jaanii haasinni gubatee halkanii fi guyyaa adda nu baasuudhaaf kan hirriiba dhabe jibba garaa guutee osoo taa'ee yaaduu coraan irraa dhume nuhi faayidaadha waa tokko hin rafne miira nu hin qabne nu keessatti uume akka wal jaalannu walitti nu fide jalalaan mohannee shira duunaa kunnee miilan irra yaane ramzii ta'uu hubadhu wal argachuu keenya hinaaftuun ni jirti har'aas hin dhaabbanne gubattan gubadhaa nuti waliin jirra har'aas addan baane jechaaf gocha keessan waa takkaan fudhanne hinaafaaf jibbisin lallabdan akka addan baaneef dillila nuuf ta'e galatoomaa jenna eeyyee galatooma yaa namticha kaleessaa ramzii fudhadhe kunoo arma gahe ati duute moo silaa lubbuun jirta kottuuti ilaalimee ammaas ni gubatta bakkuma kaleessaa nuun jette ittiin barattan sihis taatu ramzii keessaa isin baasa jettee nu dhaadattee turtee barga baasa nuti ammaas iyyaanee barachuma jirra markazul ikilaasii gubbaatti nurgatta gattuqadhu aadii dhuftee nu agarraan dhaabbachaan gaggabda anis ramziin kan kootuma anis kan ishiiti mee waan fiddu qabda jaalalli keenya bar motoran dhaabbanne waa hin fixu naafta ajab yaa hinaaftu kan xayyaaraan kutee gaariidhaan hordofta nutuu fagaanneerraa bilaash maal affaata jaalalli keenya bar akka dahabaa fi meetii hundatu hawwata kan nu arge hundi akka keenya tahuu fakkeenya laallata ramziin kan kootuma nu waliin jiraata keessa onnee kootii ishmad dhuunfata mi'eessituu jiruu jaalallee tooramtii akka itti wal barre anaaf taati seenaa baraan yaadannoodha anilleen siin beeku atilleen naan beektu gaafuma jalqabaa afaan kiyyaa fi kee walitti dubbatu wal jaalannan seene anuu gaafa dura salaamtaa nagayaa nutti salaamattee mataa qaqqabadhee ani usee teenya kokkolfaa sesseeqaa haalaa fi amalaan suutensitee akkaan siin daganne siin dhungadha jettee marfee jaalalaatiin onnee koo waraante jecha kee takkittiin onnee koo na fuute jaalalli kee dhufee keessa kiyya guute ergaa gaafasiitii qalbii koo na fuute yaanni koo sibira sirraa hin qabame onnee kootti natte barsummii jaalala sagalee kee dhagahuun barnaaf taati dawaa kanaaf ganama bariisaan dhufee si dubbisa dhiisuu hin dandeenye na dadhabe garaan yeroo yeroon dhufeen achitti si laala adii si gaafachuuf barnan dhabe fala imoo keettu shanii hin jijjiirta hara tokkoon dhuftee boru abiin teessa kamtu kan ishiiti kamtu kan barattootaa jedhee dabaafatuuf sammuun koo rakkata ansirraa hin qabame sekoondiif daqiiqan dhufee si dubbisuun sammuun koo booqata ati kanan beektu nagahaan naa rafta si barbaaduu koo eenyuun naaf hubata yeroo baay'een ture akkasiin rakkata yeroo dheeraa booda argadhe furmaata anis sitti siqee miira jaalalaatiin sagalee gaqqabee ramzii too waan ofii siin jaaladha jennaan atis naan jeebifne naaf kennite boota kunoo waliin jirra har'a qofaa miti boruuf wal abdata jaalalli badhaasaa rabbi sinaaf kenne jaalallee too ramzii si dhabuun danda'u hin fagaatinarra waliin hayaabbannu xayyaara jaalalaaf jaalallee too qashtii siin jaaladha yoomuu osoo lubbuun jiruu ansillaadhu orma qabbana laphee koo fortuu onnee kooti ramzii na dhageessa ani kan keetuma liqimsi garatti ramzii koo naaf beeki ani hin dagadhu akka itti si bare osomaa ja'anuu barataaf barattuun muhammadiin kuni maal ta'e markaza keentaa walii gadi fiiga hundaafuu hin galle wanni ana na oofu an jaalalatu qabee si bira na fida keessa garaa kiyyaa eenyuun naaf hubata jaalallee too ramzii an jaalatamuu maadhu si duratti jaaladhee harka kenneen beeku namatti situ na boojihee mucaa sanyii mooti atumtuu jaalalaa dagachuu hin dandeenye jecha kee takkitti yoo maal jedhee si waame garaan kiyya quufa jettee ganamaaf galgala maqaa kiyyaan ala jijjiirtee na waamte
waamte karaan ani hin beekneen onnee kiyya fuutee keessa seentee rafte jaalallee tooramtii of amaneen jira keessa koo muhatte intala kabajaa amala qabeetti eedduu aadaaf safuu jaalala jedhee yoon si waame maqaan kun sitti nafu takkittii waan ofii ta'u kan baay'ee nama rartu onnee kiyya hatattee kan yaadan na darartu si malee jiruuntu waanatti hin mi'ootu akkaan si jaaladhu atis naaf hubadhu onnee tee takkittii anumaaf qusadhu hangaan qaaman dhufee si waliin jiraadhu Ramzii too akkaan si jaaladhuuf akkaan si yaadatti si arguuf jarjara aduun har'aatunuu bara natti taati osoon silaa tahee bara akka allaatii barareen si bira qubaddaa guyyuma har'aati qaaman adda taanee wal argaan fagaate gubaan jaalalaadhaa qaama nu mo'ate dhugaan wal jaalannee nutu wal amane hiccitii jaalalaa wal bira kaahate jaalallee jiruudhaa Ramzii too waan ofii asumaan filadhee jireenya kiyyaafi yaada natti taatee inni nama rartu qaaman si argadhee keessa garaa kootii jaalalaan siif qabu baasee sitti ibsatu morma keessumfadhee si waliin jiraatu ergaa jaalalaan mohattee keessa koo dhuunfatte jireenyi addunyaa silaahuun beekamtu osoo lubbuun jiruun si arguu barbaade hirruun jireenya koo barsi hin guutamte waan ofii too Ramzii dureettii jaalalaa hangafonnee kooti jaalalli jaalalan caalu ansumaan jaaladhe kan kuma naaf caalu onnee too takkittii si qofa kan dhaale Ramzii too akka na jaalattu anis beeka qalbiin rabbi na gaafata waadaa keenyaan naani biyya taanee yoo fagaates karaan nuti addaan hin baane barqaamaa fi garaan harka wal qabannee rakkoo fi gidiraa jaalalaan dabarree galma yaadne geenya abshir yaa Ramzii too an sirraa fagaadhee yoom tahee salaala wal arguudhaaf jirra rabbi nu gargaara adeemsi dheeratee yoo hammaates gufuun waadaan kee waadadha an sirraa hin hafu deemsaaf karaa bu'ee ani dhufaan jira habiibtii too qashtii qophaa hin eegi dhihotti wal geenyee gammachiifna qalbii hanga wal agarru nagayaan naaf turi eeyyee nagayaan naaf turi